الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله gorsi keenya kan har'aan tanaa waa'ee amantii islaamaa irraa waan fokkataa, amantiin islaamaa fokkataa ta'uu isaa ibsite, waan amantii islaamaa irraa yookiin nama baasu yookiin dilii guddoo keessa nama naqu, kan zamana rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam garee waa xiqqoon takka qabattee deemtu, kan ammoo zamana boodaa kana keessatti hedduu heddummaatu, san irratti xiyyeeffataa. Isiin munaafiqummaadha. Munaafiqummaa, munaafiqa jechuun maal akka ta'e, amantii islaamaa keessatti munaafiqa jechuun rakkoo akkam akka qabaatu, amantii muslimaa keessatti munaafiqummaa jechuun mallattoon namni munaafiqa tahuu ittiin beekamuu maal akka ta'e, zaahira akka amantii islaamaatti inni hoo gareetam keessatti ramadamaa, zaahira kanaan waan ji'u walii ibsinaa jechuun. Munaafiqummaa kana haalli isaa kan badaa ta'uurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa tokko guutuu waa'ee isaa irratti buuse, waa'ee isaa qofa ka dubbatu jechuudha. Suuraan tokko guutuun waa'ee munaafiqaa qofa dubbata. وهي إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. آية سورة رب سبحانه وتعالى قرآن كيس بوسي يجون. دوبا munaafiqummaadha jechuun maal jechuun? Munaafiqummaan min ma'naa nafaqa nafaqa al-yarbu'u, dakhala al-yarbu'u nafaqa. Nafaqa jechuun goda yookiin iddoo takka ta seenan san irratti dubbatama. Kalaama arabaa keessatti tutuqoorro seene goda isaa jedhan. Maaliif goda tutuqoorrootiin nafaqa jedhan jennaan, asiin seenee gama kaaniin bahaa, bakka itti dhokatu jechuudha. Bakka itti nama jalaa miliqu jechuudha. Kaafiraatu maqaa islaaminaatiin muslima jalaa miliqee islaama keessa taa'e. Sababaa saniifi nifaaqa jechuudhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Idaa jaa'aka almunaafiquuna jee, hoggaa sitti dhufan munaafiqtoonni, yaa rasuula kiyya, qaaluu ni ja'an, nashhadu ragaa baanaa jaan jee, innaka la rasuulullah, ati ergamaa Rabbii tahuu ragaa baanaa. Afaan kanaan si sobuudhaaf, isin keessa jiraatuudhaaf, isin wajjin jiraatuudhaaf, innaka la rasuulun. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. إن توكيدا، إنك لامي قسما اتنقني، والله ati ergaa Rabbii tahuu dhugumatti mirkaneessina jaan jee. Achi wanni silaa ragaa bahanii hin hafne beeki, kakuus itti naqaniiti, innaa tawkiidaa itti naqanii, innaka la rasuulullah, wallaahi dhugumatti ati ergamaa Rabbii tahuu nuti ragaa baanaa jaan jee hoggaa si bira dhufan. Wallaahu yashhadu, ammoo Rabbiin ragaa bahaa, akka afaaniin isaan haasawan kanaa miti, inna almunaafiqiina lakaadibuun. Innal munaafiqiina Rabbiinis innaa tawkiidaatiin dubbate. Munaafiqtoonni wallaahi isaan ni kijibanii ragaa baana jee nutis. Afaaniin ja'an malee keessa isaaniitti kufrummaa dhooyfatan wahumarra jiru san dhooyfatanii garatti zaahira kanaan akkana siin ja'anii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf aayata biraa keessa Rabbiin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fi quluubihim jedhe. Afaan isaaniitiin ja'anii waan qalbii isaanii keessa hin jirre afaaniin fakkeessanii dubbatanii jee. Idan munaafiqa jechuun man yudhiru al-islaama wa yaktumu al-kufr. Akkana ja'aniit Qur'aana kanarratti hirkatanii ta'riifa irraa godhan ulamaa'iin ahlusunna wal jamaa'aadha. Ta'riifa jechuun ibsa yookiin akeeka irraa godhan. Munaafiqa jechuun hiikkaan isaa ja'an man yudhiru al-islaama nama islaaminaa kana zaahira kanaan mul'isee namatti garsiisee afaaniin hujii takka takkaan mul'isu wayaktumul kufra immoo kufrummaa is qalbii isaanii keessatti ka warra dhoyfatan jechu. Kanaaf duuba munaafiqummaan tuni Ta Rabbiin Qur'aana keeysatti asi dubbate kuni munaafiqummaa guddoo jedhaniin. Munaafiqummaan tun ni qoodamti. Munaafiqummaa xiqqoo fi munaafiqummaa guddootti addaan qoodamti. Ta Rabbiin Qur'aana keeysatti asi dubbate kun munaafiqummaa guddaadha. Munaafiqummaan guddaan kun Islaaminaa irraa nama baasa. Annifaaqul akbar munaafiqummaa guddoo jechuun huwa idhaarul islaam billisaan arrabaan islaaminaa mul'isu wa i'tiqaadul kufri bilqalbi yaaduudha kufrii yaadu qalbiidhaan kufrii yaadu. Islaaminaan tun nabii rabbii dhugaa miti, quraanni kuni dhugaa miti waan jiru qalbiin yaadda. Kana jechuudha kufrummaan munaafiqummaan daa'ira kana islaaminaa mul'iftee arrabaan kufrummaa yaadu. Namni munaafiqaa kuni fuulqiyyeedha agartu fakkaattu. Alladhi ya'ti haa'ulaa'i biwajhin wa haa'ulaa'i biwajhin. Kana bira hoggaa dhufees kan fakkaatu kanuma fakkaata. Hoggaa san bira dhaqees san ka fakkaatu. Nama islaamaa bira dhaquus islaaminaa qulqullii mul'isa. Hoggaa nama kaafiraa bira dhaqees islaaminaa kana xiqqeenya isaa yookiin gadigalummaa isaa yookiin irrina isaa kana dubbata. Kaan bira hoggaa dhaqe jechuudha. Isaan biratti if jaalachiisuudhaaf jechuudha. Garee lachuutu wajjin jiraata inni. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaami inna abghada ar-rijaali 'inda Allaahi dhal wajhayn. Irra jibbamaan namaa Rabbi biratti warra fuula lamaati jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Warra fuula lamaa jechuun fuulqiyyee jennaan nuti. Akka naannoo kanaatti fuulqiyyee jennaan. Fuulqiyyeedha jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata munaafiqtootaa hoggaa dubbate mudhabdhabiina bayna dhaalika laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa mudhabdhabiina bayna dhaalika jedhe inni roora'aadha jidduu garee lamaaniitti rorroora'ee jiraata. Laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa'i gara sanittis hin citu gara kanattis hin citu akka Oromoon jettutti nama miila tokkoon ala jiraate miila tokkoon mana jiraatu jechuudha akkasi jiraata inni kana wajjinis jiraata kana wajjinis jiraata kan tokkotti hin citu jechuudha. Kuni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala munaafiqummaa guddoo irratti dubbatee jechuudha. Wahuwa ala anwaa inni gosa hedduu irratti jira. Munaafiqummaan guddaan kunuu gosa hedduu irratti tahaadha. Tokkoffaan takdhiibu rasuuli sallallahu alaihi wa sallam rasuula kijibsiisa. Osoo jecha tokko keessatti illee taate namichi rasuula kijibsiise zaahira kanaan yoo shahadaallee dubbate inni munaafiquma jedhamaa jechuudha. Lammaffaan tokkoffaa irratti rasuula kijibsiisu. Kallattumaan rasuula kijibsiisu. Maaliif Rabbi Quraana keessa dubbate? إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Ragaa si baan san keessa ni kijibanii si kijibsiisu jiranii jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate. Kanarra dhaabbatanii ulamaa'iin ahlii sunnaadha takdhiibu rasuuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rasuula kijibsiisuu ja'an jechuudha. Lammaffaan takdhiibu ba'di maa jaa'a bihi rasuulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kijibsiisuu garii waan rasuulli dhufeen. Hunda kijibsiisuu osoo hin taane, garii fudhatanii garii waan rasuulli dhufeen kijibsiisuun, namichi tokko shaadaallee haa dubbatu, kalimaa shaadaa lamaanillee haa dubbatu, ganda munaafiqaa keessan ramadama. Waan hadiisa keessa mirkanaawe, waan qura'aana keessa, hadiisa keessa mirkanaawe, ta rasuula maali, qura'aana keessa mirkanaawe kijibsiisuun, wooma takkallee yoo ta'e ba'dii isii kijibsiisuun baaba munaafiqummaa keessa si galchaa jechuun kijibsiisuu. Bughdu rasuuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rasuula jibbuu. Zaahira kana islaaminaa mul'isaa, masgidaas dhufeeni salaata, soomanallee numa soomana, yoo dirqama ta'e akka gaafa duraa rasuulaa wajjin dirree lolaa dhaqan, dirree lolaa illee ni dhaqan. Garii dirree lolaa waggaa dhaqan ummata muslimtootaa kana keessa ta'aniituma sodaatti darbanii, maal godhanii, waan adda addaa kichi keessatti dalagan, shira dalagan jechuudha. Warra shira dalagu isaan dirree lolaatis numa dhaqan, garuu shira dalagan. Shirarraa obbo takka illee hin duunu, din keessa shira dalaguurraa isaan of duduuban deebi'an. Bughdu rasuuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rasuula jibbuu, nabiy allahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam qalbii keessan jibbuu, waan hin dandeenye fannu kaasee, waan hin fakkaanne faadha ja'a, nu sobaa, waan akkas akkasii jaanii nabiyyi jibbuu. بغض بعد ما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، كسم جبو غري والرسول عليه الصلاة والسلام dhufeen, garii waan rasuulli rabbii dhufeen jibbuu. Namni muslimtoota, namni dhugaan rabbitti imaana dhugaadhaa rabbitti amane, rasuula rabbiitti amane, waan siin taane taatuu, ta fedhinnaatiin qunnamne taatuu, ta fedhinnaa ta'e qunnamu taatuu, ta hawaasa keessan keetiin walii galu taatuu, ta hawaasa keetiin waliin galle taatuu, tan jireenya keetiin wal simattu taatuu, tan jireenya keetiin waliin simanne taatuu, waan rasuulli dhufeen alayhi salaatu wassalaam dhibbaa dhibba jaalatu. Akkana jechuudha islaaminna jechuun akkasi. Ma'anaan islaaminaa jechuudha wal istislaamu lillaahi, rabbiif harkeef kennu. Namni rabbiif harkeef kenne meeshaa waan qabu, namni nama tokkoof iddoo waraanaatti harkeef kenne, meeshaa xiqqoo guddoos sheentiillee keessatti nan bifata, dhibbaa dhibbatti irraa qulqulla. Akkasimi islaaminaa jechuun dhibbaa dhibbatti waan rabbii fi rasuulaatiif hoogganamuu jechuudha. Jaalatuudha ammaas. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Hawaasa keetii walii haa galtu, fedhinnaa teetii walii haa galtu, jireenya keetii walii haa galtu, walii galuu isaa baattu, waan rabbii fi rasuulli jee, rabbii rasuulaatu waan sii bu'aa qabu beeka waan ta'eef dhibbaa dhibbatti harka if kennuufi. Garii waan rasuulli dhufeen jibbinaan ant dakhalta fi zumrati almunaafiqiin, garee munaafiqtootaa keessatti if barbaadi jechuudha. Garee munaafiqaa keessatti if barbaadi jechuudha. Abootuun waan ta'an boo yeroo tanaa waa waliin simattu, abootuun waa hawaasaa wal nu ficcisiillaa. Hawaasni rasuulli osoo hawaasaa wal nu ficcisiiftiif kadiisu taate, waan orma isaanii kan akkasi isa jaalatan sanii walitti bu'uun qabu jechuu sila. Asii miti? Eeqa. Bar biyya teenya irratti as godaananii. Jaafar bin Abi Xaalib faan kaa gandatti dhalatan keessaayi biyya teenya ardii Habashaadhaa tanatti, biyya Habashaa tanatti as godaanan. Biyya nagayaa, biyya mootiin isaanii mootii kaafira haa ta'u, usuma kaafiraati yeroo san. Najjaashiin Ahmad Annajjaashiin Asahamaan Nasaarummaadha qaba. Masiihitti amanaa. Injiilitti amanaa. Mootiidha. Biyya san mootii namni jira biratti hin miidhamneetu jira. Achi dhaqaadhaa jeen. Achirraa Bahar Diimaas qaxxaamuranii dhufan jechuudha. Godaanan jechuudha. Wanni godaanu sanitti isaan fide hawaasni isaanii wanni isaan Rabbiin samii torban irraa rasuula irratti dirqama buuse sun hawaasa isaaniitii walitti buuse. Hawaasaan walitti buunaan hawaasni teessuma isaan kute. Hawaasni isaanii biyya kanatti as godaanan jechuudha. Kanaaf egaa biyyattiin tun akkaataa amantii Islaamaatti seenaa jabduu takka rasuulli lafa kaa'eef. Sirri qabadhaa waan kana. Sirri qabadhaa. Olumaa gaffi fiiden. Kitaaban barattan olumaa gaffi fiiden. Rasuulli alayhi salaatu wassalaami seenaa jabduu takka biyya tanaaf kaa'ee dhaamsa dhaamee deeme duuba. Utrukul habasha maa tarakuukum jedhe. Biyya namni tokko biyya tanaan loluu hin danda'u. Nama diin kanatti hadiisa kanatti hin amanin yoo ta'e malee. Utrukul habasha habashaa dhiisan tuqinaa jee. Maa tarakuukum waan diin keessan hin tuqiniin waan diin irratti dhiibbaa gootee isin irratti duulan baniniin amantii akka isaa waan geggeeffatuu isin hin dhoorkiniin habashaa abadan numan tuqinaa jee. Utrukul habasha maa tarakuukum jedhe dhaamsa dhaameef jechuudha. Harka qaban jechuu amantii bira. Gaafa rakkoo san Madiinaa osoo kara Madiinaa hin godaanin dachiin dura godaanti dura itti taate amantiidhaan itti dheeysan biyya tana. Habashaa maaliif nuun jedhan? La ardii Habashaa Habashaa immoo. Habashaa maa nuun jan jette? Amaarriinis Habashaa miti. Asumaaniin abbaa dhiyaadeeti waa ibsuu fedha. Habash namni jiru kun maqaa namaati. Si galee akka amma lafti teenya tun lafa Oromiyaa jennaa mire. Oromichi maqaa namaati kaa. Habash kun maqaa namaati. Maqaa namaati. Habash jechuun akka seenaa kitaaba keessatti dubbisnetti Habash binu Noobaa binu Kuush binu Haam akkana. Habash kuni ka Noobaati inni. Noobaan ka Kuush. Kuush ka Haami. Haam ka Nuuh. Akkasitti ichi galchan. Lafa isaa Habashaan irra jiru jarri kun dhufee qabate. Isaan hoggaa if himan seenaa isaanii biyya biraatii akka dhufan himan. Waan biraa nu naasofsiisina. Ni dabarra amma. Amma bira dabarra. Kanaafuu Waan biiyti tuni lafti karaa san jirtu lafa lafti karaa Soodaanitti achi dhiyaattu sani lafa Habashaa waan taateef namni aangoo lafa sanii qabate hundinuu Malikul Habashaa jedhameeti dubbatama. Isini galee Malika Habashaa jedhamee dubbatama. Sanumaani biitti naannoo kanaa akkaataa seenaan itti beektutti maqaa saniin dubbatama. Kana waan ta'eef Rasuulli alayhi salaatu wassalaami utrukul habasha maa tarakukum. Habashaan tuqinaadha waan mootummaa biyya sanii inuman tuqinaadha waan isin hin tuqiniinii jedhe. Seenaa bareedduu lafa kaa'e. Amma gaa dubbitti deebine. Wanni ummata san biyya sanii baase maali? Diin qabatan. Diin isaan qabatan suni hawaasa isaaniitiin akkaataa hawaasni isaanii itti waliin keessa jiruun waliin simatu. Sabaa san irraa ka'e deeme. Idan kanaaf waan Rabbiin samii torban irraa Qur'aana buuse ta nabiyyii Rabbii alayhi salaatu wassalaami hubachiise. Waan si bira jiru wal qunnamtuu, waan si bira hin jirre wal qunnamuu baattuu. Waan hawaasa kee irra jiraatu wal qunnamtu, waan hawaasni kee irratti jiru wal qunnamuu baattu, fudhatuma qabda jechuudha. Waan san irraa takka jibbinaan, ati takkuma irraa jibbinaan, garee munaafiqaa keessa seenti. Intabi sirri qabadhu. الفرح بهزيمة الإسلام, gammaduu islaaminaan cabu gammadu. Namni muslimaa tokko caphee islaaminaa sirritti gaggeeffatu takka caphinsi isaanii si gammachiifnaan, فيك خصلة من النفاق الأكبر, munaafiqummaa guddoo si keessa jiraa beeki. Biyyi muslimaa takka xiqqaattee, ta amantii islaamaatiin gaggeessitu takka xiqqaattee, wanni isaanitti naasuu ta'u takka ati si gammachiisuun, sirri qabadha, dubbii tana sirri qabadha. Bar wanni dubbannu anaa fi atiis akkattiin sirrooynu jechuudha. Biyya muslimaa ta diiniin jiraattu takka cabinsi isii ati si gammachiisuun, rakkoon isii si biratti gammachuu ta'uun, qalbii tee keessa wanni jiru munaafiqummaa jiraadha. Kana ibsa. كراهية انتصار دين الإسلام, diin islaamaa tumsamuu jibbuun, islaamni cabuu gammaduu takka garagarummaadha qaba. Laal, diin muslimaa tumsamuu jibbuu, diin hoggaanii fi tumsamee, diin kun sadarkaa hoggaa argate ati kun si yaachisuun, munaafiqummaatu si keessa jira. Tumsamuu jibbuuni, tumsamuu diin jibbuun qalbii tee keessa yoo dhagayame, yoo arkame, munaafiqummaa qalbii tee keessa jira jechuudha. Duuba gosti munaafiqummaa kana hoggaa ta'u, صاحب النفاق, saahibni munaafiqummaa akkanaa qabu, عذابه أشد من الكفار, adaabni isaa irra jabaadha kaafira qulqulli achi bahee taa'u sanirra. Kaafira qulqulli achi bahee taa'u sanirra kanaatu qixaanni isaa, yakki isaa irra bada. وخطره, ammoo halaakni, rakkoon inni fidu ummata muslimtootaa keessatti أعظم, kanaatu irra guddaa. Maaliif jennaan, namni muslimaa zaahira kana islaama waan islaaminaa isarraa arguuf jecha iccitii isaan dhoyfatu, yaada isaan dhoyfatu, garaa isaa gadhiisaa fi waa hunda alaa mana kee quba qaba. Akkaataa muslimni itti bobbahee galuu isaatu hubannaa qaba. Kun irra badaadha. Duuba nama muslimaatii fi nama kaafiraa akkaataa tokko tokkotti waliin hin dubbattu. Akkasimi inni ni si dhoyfataa bara. Namni kaafiraatis hanga si wajjin haasa'u qaba, hanga si dhoyfatu qaba. Kanammoo garaa kee keessa jira waan ta'eef jecha ittiif kennite jechuudha. Yaada isaa si dhoyfatee si wajjin deema waan ta'eef jecha. لقوله تعالى, jecha rabbii qabanneeti, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار jee rabbiin. Munaafiqtoonni sadarkaa irraa gadii jira, ibiddarraa karraa gadii keessatti taadhaa jira. Adaaba Abaa Jahal faan ittiin gubatan, Fir'auna faan ittiin gubatan. Rabbiin سبحانه وتعالى Fir'auna akka jiru, "أدخلوا آل فرعون أشد العذاب" jee maleeykotaan. Naqa Fir'auna, warra Fir'auna naqaadha, irra jabaa adaabaa naqaa jaa. Ammoo kaafirri inni irra jabaa kaafiraatiif Fir'aunaan namni isarra kufrummaa keessa jabaan jiru. Abaa Jahal ammoo Fir'auna ummata kanaati jechuudhaan maqaan dubbatama. Duuba namni munaafiqaa munaafiqummaa akkanaa kana qabu, waan dubbatame kana qabu, ibiddarraa karraa isaan kanaa gadiitti gubatamaa jiru. إن المنافقين في الدرك الأسفل. Min annaar jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Munaafiqummaan tuni akkaan hamtuu tahuudhaaf wasafa Allahu alkaafiriina. Rabbiin ni dubbate kaafirtoota bi'aayateyn aayata lama qofaan ni dubbate suuraa Baqaraa keessatti aayata lama dubbate wasafa almunaafiqiina munaafiqtoota immoo wassafee dubbatee jee bifa isaanii bitalaatata ashara aaya aayata 13 keessa dubbate munaafiqa aayata 13 keessa dubbate kaafira immoo aayata lama qofa keessa dubbate fi awwali suurati al-baqara awwala suuraa baqaraa keessatti. Idan kamtu rakkoon isaa irra jabaadhaa jennaan rakkoo munaafiqaatu irra jabaadha. Rakkoo munaafiqtoonni diin keessatti qabu ummata muslimtootaa irratti qabu saniitu irra jabaadha. Munaafiqummaa Rabbi irraa nu haa tiisu. Baddu bargaa munaafiqummaan tun. Warri garee sanii xiqqoo fakkaatu. Kaanis osuma jiru kan amalli isaanii garee sanii fakkaatu. As-suufiyyaa suufiyyaatu isaanii fakkaate. Suufiyyaatu garee munaafiqaa sanitti fakkaata. Yusalluuna wa yasuumuun. Ni salaatan ni soomanan. Numaahuu nyaata naman salaannee hin nyaannu faa jedhan. Naman salaannee hin saahibnu faa jedhan. Walaakinnahum ammoo kanaa jennu yufsiduuna ni balleeysan aqiidata almuslimiin aqaa'ida almuslimiin aqiidaa islaamaa tani ummanni sahaabaadhaa taabi'oonni atbaa'a taabi'oonni akkasumatti irraa walirraa dhaalaadhaa dhufte tan kitaaba adda addaa keessatti aqiidaa ahlusunna wal jamaadhaa gareen ahlusunna wal jamaadhaa mirkaneeysan gareen firqatun naajiyaadhaa mirkaneeysan garee san hadiisa quraana irra dhaabbatanii mirkaneeysan Aqiidaa Imaamu Shaafi'iidha, aqiidaa Ahmad ibn Hanbal, aqiidaa Maalik, aqiidaa ulamaa'ii gurguddoo Bukhaariidha, tan Muslim, aqiidaa ummata taabi'aa, sahabaa, atbaa'a taabi'aa, akkasumatti garee isaan faana deemte Ahlusunna wal Jamaa'a isaan mirkaneeysan san balleeysanii jiru ummata muslimtootaa keessatti. Hoggaa kam xiina yubiixuuna hoggaa halaal godhan du'aa'a ghayrillaah waan Rabbiin tahin kadhatu hoggaa halaal godhan tawassulaa maal waa qabaa yookiin isaan kanaan gara Rabbitti dhiyaannaa yaa Abdulqaadir nu furi yaa Abaadir nu furi yaa Sheekh Husseen nu furi yaa akkasikka Barcaallee numa kadhatanii barca wali kadiirii kaziirillee numa jaanii. Eeqa gaafa dura akkas jaan dhiiroo dhiiftanii imma kan hin dhiisinii jiraaf hin dubbadhaa bara numa jira amma. Eeqa hundaa numa kadhatan. Hin jirumi? Ammallee ni jira lakki. Hin jiru? Rabbiin hin jiraachisin. Haftee? Adeeroon haftee jaa. Aya. Hiina yubiixuuna hoggaa halaal godhan jedhe du'aa ghayrillah du'aa'ii waan rabbiin ta'ini alladii huwa min ashirki lakbar shirkii guddoo kataate jechuun wayactaqiduuna ni yaadan hoggaa yaadan kan ammoo numa jiraa beeke kan amma kaanillee naannoo kana hin jiru yoo jettan inni immoo dhodhokatee numa jira zaahira kana dhugaa hin jiru namni if sodaatee alhamdulillah biyya teenya tana. Dirree waan akkasii baasuu ni sodaatan dhugaadha. Wanni dhokatte silaa dhokatte akka waan jirtuutti hin hubatamu. Sunummaanuu gaa ka dhoysee dalagu sanuu obboleeyyan keenya, abbootii teenya, haawwan keenya haa dhiisuuf dubbanna. Isini galee? Eewa. Waya'taqiduuna ni yaadan. Anna Allaha fi kulli makaan Rabbiin bakkayyu jira jechuu yaadan zaata isaatiin. Rabbiin bakkayyu jiraami? Eh? Eh? Arrahmaanu ammoo beekumsa isaatiin harka isaatiin beekumsa isaatiin bakkayyuu jira kaa qad axaaxa bikulli shay'in ammoo arrahmaanu zaata isaatiin arshii olitti taa'adha Rabbiin akkana jennaan kaa ammoo isaan Allahu haallun fi kulli shay'in jaa Rabbiin waa hunda keessa keessuma jiraa jaan jira. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. وهذه عقيدة الحلولية، عقيدة حلولية جانين، عقيدة بدوتنا أمة خيسة بجاسني، عقيدة بدوتنا بجاسني يجو ليسان ظاهر خنان أمو نصلاة نصومنا لكن عقيدة مسلم توتا بل ليسان. وينفون ندبمسيسا ومن صوفياهم علو الله قلته ربي خينيا فوق عرشي، arshii isaatii olitti tahuu. مخالفين القرآن، قرآن فالليسني، والحديث النبوي الصحيح. إذن كني منافق ما قدار جارين. Fakkiidhaaf namichi tokko yoo kijibe, yoo baallama diige, munaafiqa ta'a? Eh? Eh? Yoo kijibe, yoo baallama diige, yoo namaan hoggaanii fi walitti bu'an haqarraa dabe, munaafiqa? Eh? Mee Ahmadii maal jedhe? Eh? Sheekha taatanii egaa. Marhaban. Ee, munaafiqa xiqqa tahaa jee kanaa miti, hamma dubbanne kanaa miti. Munaafiqummaan lama jenne. Munaafiqummaa ibidda keessa nama waarsuu fi keessaan baane kada sadarkaa irraa gaditti gubatanii fi munaafiqummaa hojiidhaatu jira. Kan amma dubbanne munaafiqummaa qalbiiti, itiqaadaati. Qalbii yaaduu jechuun. من يظهر الإسلام hoggaa jennu nama islaaminaa zaahira kanaan mul'isee ويكتم الكفر kufrummaa dhoysu hoggaa jennu qalbiidhaan munaafiqummaa san yaadu jira, kufrummaa yaadu jira jechuudha qalbiidhaan. Zaahira kana fakkeessee bulu jira malee. Kanaafi munaafiqummaan hojiidhaa wal laba. Munaafiqummaan hojiidhaa dilima guddoo keessa gala malee ulaagaa ganda ibidda keessa waaruu kanan qabu, inni ni gubata malee. Yoo halaalinnaa yaaduu baate. Kanaaf mee garii namaatu dubbii waliin lallaaqaa. Akka dubbii walirraa isinitti hin laaqamne akka sirritti bargaa namni waan hubatini namas ni dhamaasa. Yoo waa hubattanii dura teessan ammoo addaan baafattanii teessan waan ta'eef sheekatti taatanii tutti himtan kaaka sheeka ka fakkaatee isinit dhufee walit dubbii lallaaqus lakki dubbiin garagaraa jettee itti himta. Akkanaa bar. Amma gaa munaafiqummaan guddoon rasuula kijibsiisuu, garii waan rasuulli dhufeen kijibsiisuu, rasuula jibbuu, garii waan rasuulli dhufeen jibbuu, islaamni cabu gammaduu, islaaminaan tumsamuu jibbuu akkana jenna. Akkasuma zaahira kanaan islaaminaa mul'iftee qalbii keessa kufrummaa dhoyfatu akkana jenna, akka waliigalaatti akkana jenna. Kuni munaafiqummaa guddaa jaaniin kan ibidda keessa nama waarsu, kan islaaminaa keessa nama baasa. Zaahira kanaan islaaminaa keessa haa jiraatu. Afooshaa muslimaa keessa ni jiraata. Akkuma nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abdallah Ubayy ibn Saluul faa ati islaamaa kan immoo munaafiqummaa isaa beeku qabrii muslimootaatti awwaalee afooshuma islaamaa keessa jiraatee afooshuma islaamaa ummata muslimtootaatiin wajjin yaamama. Maaliif jennaan zaahira kana islaaminaa irraa mul'ata waan ta'eef jecha afooshuma islaamaa keessa qabruma islaamaatti awwaalan. Isinii galee? Qabru muslimaatti awwaalaman maal? Ati mana mazaahira kana islaaminaa mul'ise ati islaamaa miti jechuun hin dandeessu. Waan kana sirri qabadha. Laal nama zaahira kana islaaminaa mul'ise ati islaamaa miti jechuun hin dandeessu. Maal jette? Waatu jira. Waan haaraa itti dhufe. Nama islaaminaa zaahira kana masjida dhufee si hojii salaatu ati islaamaa miti jechuun hin dandeessu. Haasawa hedduu tokko jira darasaa tana keessa. Abaluu afaaniin akkas jaa malee keessa isa duuba waatu jira. Isa duuba waan akkasaa akka takkaa jira. Dhiisa laal. Waan isa duubaa san ittuma dhiisaa isaa fi rabbii dhiisa. Gaaf tokko akka jee Usaamaa bin Zaydi Dirree lolaa irratti kaafiraa walitti dhufan. Namichi kaafiraa tokko sahabaa Nabiyyallaahi Muhammad gatee gatee dhokateetuma gata. Hoggaa kana namni lama gurbaan kun nama jajjabaa hundanuu irraa gate akkam godhuu qabnaa jaan. Ajjeesuu qabna jaaniit inni moggaa deemee nama jajjabaa muslimaa kana gate. Isaanis lola jidduu kanaa dhiisaniituma isa to'atuu eegalan. Tooftaa egaa isaanis tooftaa baasanii isa to'atuu eegalan. Hoggaan dhibee to'atuu eegalan. Rabbiin haala mijjeesseef. Tokko Usaamaadha, tokko nama biraati. Ansaararraayi. Usaamaa bin Zaydi muhaajirtootarraayi. Hoggaa isaan marsanii qabanii harkaa ba'uu dadhabee duraan islaam nama islaamaa gatuu fiigu jiraa beeki mogga deemee nama jajjabaa hoggaa isaan dagatan mootaa keessa dhee qooma. Hoggaa isaan marsan muka jala maxxaneetuma lubbuun as geessee miti. Ashhadu an laa ilaaha illallah jee. Si galee abbariyaati. Ashhadu an laa ilaaha illallah jegaa dhaaba jala maxxanee bargaa maali muka jala maxxanee ansaartichirraa if qabe. Wanni barbaadan maali? Islaaminaa uummata kanarraa barbaadu jiranii mi? Usaamaa bin Zaydi dira uummataa san gateetii inni kun lubbu baasuu jee malee dhugaaf hin jenne jee mataarraa fuudhe. Mee dhaggeeffadhaa dubbii tana. Tolche jaan jee namni gadi. Akkas jaa miti. Matarraa fuudhe egaa. Duuba warri waa gammachiisu oduu himu rasuula dhufe akkanatti sallallahu alaihi wa sallam Usaamaan akkana dalage ansaartichirraa if qabe jedhanii oduu tanatti himan. Nabiyyiin ni yaame duuba. Yaa Usaamaa jeen. Eega inni laa illallah jee maa ajjeefte jee. Bal yaa rasuula jeen abalufa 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 ajjeesee jeen. Duuba jecha laa illallah san akkam gootaa jeen. Bal yaa rasuula lubbu if baasuu je'ee jeen. Egaa akkasuman nama mul'ataa beeka. Lubbu baasuu je'ee jeen marfamee hin bahu waggaa beeke jecha san je'ee jeen. Qalbii isaa baqeessitee je'e rasuulli. Dhugaaf je'ee fi cubbuuf je'ee qalbii isaa baqeessitee jeen Usaama. Jecha san akkam goote jeen sin mormuu teessi guyyaa qiyaamaati. Istaghfir li yaa Rasuulallah hayaa dhiifama naa gaa rabbii kiyya naa kadhadhu yaa Rasuul jecha san akkam goote uma jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Osoo achi dura islaamawuu baate hanga hawwu takkatti Usaamaan. Nama islaaminaa mul'ise dhugaaf hin jenne ati maaltu si ga'e? Ee haa barsaniifin jechu jira bar. Amma barsanumaafin jechuu jira. Nama islaaminaa mul'ise obboleessa keeti irraa hin qabi ta keessa isaa hoo wayisaabuhum duraanuu ka jennu man qaala laa ilaaha illallah wa kafara bimaa yu'badu min duunillah haruma maaluhu wa damuhu wa hisaabuhu ala Allah keessa rabbii gaafata ati keessa maaltu si naqa Intabi. Kanaaf zaahira kana islaaminaa mul'isnaan qabruma baqiitti awwaalame qabrii muslimaatti. Abdallah Ubay ibn Salul ra'iisul munaafiqiina namuu kasi beeku. Ra'iisa munaafiqaati hogganaa munaafiqaati laakiin qabrii tam keessatti awwaalame. Baqiitti awwaalame. Qabrii ummanni gurguddaan sahabaa bebbeekamoon itti awwaalaman itti awwaalaman. Zaahiruma kana dhiisaadha. Kaan isaa gaafata. Keessa rabbumaan nama gaafata. Munaafiqa jechuun nama akkasiitii jechuu kiyya. Amma suni munaafiqummaan akkasii suni munaafiqummaa ibidda keessa nama waarsitu. Munaafiqummaa ibidda keessa nama waarsineetu jira. Adda baafadhu sirriitti adda baafadhu. Nifaaqul asghar munaafiqummaa xiqqoo. Huwa nifaaqul amal amali munaafiqummaa hujiiti. Munaafiqummaa hujii ta itiqaadaa qalbii osoo hin taane munaafiqummaa hujiitu jira. Kal muslimi munaafiqummaan hujii kuni akka nama muslimaati inni immoo muslima. Almuttasafi wassafamaa katee inni muslima immoo inni dhugumaan rabbitti amane rabbii rasuulatti amane shaadaa lamaan sirrumatti itti amane fudhate quraanni jecha rabbii ta'utti amane jechi rasuulaatis tokkolleen hin deeffamu jechuutti amane waan sayya ta'e Ammoo sifa munaafiqaatiin wassafama. Sifa munaafiqummaa isa keessatti argama. Munaafiqa badaa saniitu kanuma muslima ta'e isa keessatti argama. Imma hawaa lubbuu irraa kaka'e fedhinnaa irraa kaka'e yookiin irraa obsuu dadhabeetuma keessatti darbama. Sifa munaafiqummaa saniitu irraa immoo mul'ata. Sifti munaafiqaa kuni munaafiqa amalii kun allati akhbara anha rasuulu sallallahu alaihi wa sallam rasuulli alayhi salaatu wassalaam irraa odeesse biqawli ayatul munaafiqi thalaatha wa fi hadiithin arba'a alaamaan munaafiqa afurii yookiin sadii je idaa haddatha kadhab hoggaa haasa'u kijibaatu irraa dhufa ni kijiba. Wa idhaa wa'ada akhlafa. Hoggaa baallama godhu baallama sitti diiga. Si fura baallama. Wa idhaa tumina khaana. Hoggaa amantee waa bira kaayette maallaqa taatu haasawa taatu namni gaa waa hedduu wal bira kaayataa beeka. Ganinsa hojjata. Si gana. Iccitii wajji haasoyta. Iccitii san si ganeeti. Iccitii jettee ati itti haasoyta gara kaaniin dubbii baasa. Kuni munaafiqa amalii jaanii nama tokko yoo baallama si fure aboo ati munaafiqa munaafiqa rabbiin jannataa hunna kun jettuun jechuudha. Si galee kijibaa fi kijibni yeroo adda addaa sirraa dhufuu fi gochi inni dalage saniis shari'aa keessatti tokkuma. Ganinsa kana hedduu guddotti namni fudhata. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam alaamaa munaafiqaa hoggaa dubbatu kijiba dura dubbate laa idaa haddatha kadhaba kijibni bar nu hundarraa ni argama. Yeroo namni kijibni narraa argamu jiru ni jira nu keessa. Eh? Kijibni akkuma tokko si afaanii ba'a bar. Osoo yaadnee ni dhufa, osoo eega oggaa yaaddees numa dhufa kijibni. Amma faa yeroo kijibni heddummaatu silkiin tun faan amma asumaan jiraami kunoo si bira dhufee bara osuma ati asuma afaan bantee eegaa oolte as si bira ga'ee bara ammoo inni bayta karaa jalloo kanaa ol deemu jira. Bara ammaan si bira jira jaa. Idaa haddatha kadhaba. Kun nama kitaaba beekuu mi ka kitaaba ka kitaaba hin beekne mi ka kitaaba beeku keessa hoo seente. Namni xiqqoo kijiba irraa nagaya manguddoo teenya ta duri. Ka jiruun baana ka jiru garuu wayyuma. Akkasi manguddoo teenyaatu si galee heydii dhiiraa kijibaa jaan. Heydii ni beektanii? Eeydiin dhiiraa kijibaa jedhan. Amma ijoolleen amma kijiba akka waan carraa takka fudhatte, waan carraa waan akka carraatti kennaa takka gartaa kennaa akka carraa fudhatan takka akkasi fudhatte. Di alaamatul nifaaq. Yoommoo wanni kunumaa Rabbiin itti nan gaafatu jettee dalayde, ganda biraa keessa seente. Yoo yakka jettee dalayde immoo itti qixaaxamuun kee Rabbiin fedhe siirra dabre malee itti qixaaxamte. Laakiin fi darkil asfali min annaarii san keessa sin galchituu beeki, ganda sanii wajjii miti ati. Akkasitti adda baafadhu. Idaa haddatha kadhaba wa idaa wa'ada akhlafa. Hoggaa baallama godhu baallama diiga. وإذا أتمن خان. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول عليه الصلاة والسلام نجي: أربع وأفر. إساه barattoonni hadiisa kana mee gayyuu kan if dura qabaa deema. Barattoonni hoggaan barattoota jiru bargaa dheengaddaan hime, ani waa barattoota kitaaba guurratee deemu qofan baan. Eewaa, arba'u waa afur, man kunna fi, namni isa keessatti, kaana munaafiqan khaalisa, munaafiqa hojii qulqullii ta'e. Afransa yoo guuttate munaafiqummaa hojiirraa qulqulli qulqullaa'e jechuudha. Inni munaafiqummaa keessatti nama qulqulli, munaafiqummaa hojiidhaa. Waman kaanat ammoo namni ta'e fi isa keessatti khaslatu minhunna, haalli tokko, haala afran irraa namni isa keessatti, kaanat fi khaslatu min annifaaqi, haalli munaafiqummaa irraa ta'e isa keessatti, hattaa yadacahaa, hanga isii dhiisutti. Sheeka keetitti hin kijibin, warra qaariyaa bira teessutti hin kijibin, ijoollee barsiiftu sanitti hin kijibin, saayibban kee ka hojii jirtutti hin kijibin. Kijibni yoo halaal ta'e waa sadii qofa keessatti yoo haa ta'u taate, sun gaafa harkattetti kijibda. Haati manaa abbaa manaa kijibuu ni dandeessi, yookaan jaalala haqa himuu keessatti abbaan manaa katti himuu hotu taate, jaal akka inni mufanneef ni hayyamama. Ni hayyamama. Namni ni hayyamama jedhee. Ni hayyamama. Ni hayyamama kitaabaa jee, yoo jeesu maal waa qaba? Rasuulaa jaa. Takka amma waan kana yoo itti hime, dhugaa yoo itti hime, nafu mafteeti wal dhabnaa yoo kajuu taate, itti kijibuu ni danda'a. Ammoo akkanumatti hoggayyittu kijibuu miti. Waan kana keessatti natti aarti yookiin abbaan mana kiyyaa waan kana haqa yoon hime natti aaraa yookaan wanta taatu taate, aara isaa sanirra keessan eeyyamamaaf. Maaliif jennaan jiruudha. Jiruun diigamnaan sheeyxaanni jiruu isaan lamaan jidduu ta diigamtu tana itti gammada waan ta'eef jecha, akkanumatti hoggayyutti kijibuu osoo hin taane, waan kana keessatti natti aartii haati mana kiyyaa, itti kijiba jechuudha. Akkanumaan jee bar isiinis abbaan mana kiyyaa waan kana yoon dhugaa itti hime natti aaraa hajuu hubannaa qabaannaan, irreedduu gaa kijibuu miti, irreedduu dhuguma walitti dubbata namni ni waan takka takka takkasii keessa inni kijibuun ni danda'ama. Takka namni kun yoon jidduu kijibe malee walittiin araaramuu jechuu yoo kabeeytu taate, dubbiin isaanii dubbii wal cabsaa akkan abbaa keessatti namni kun wal cabsee jira, lafee wal cabsee jira, yoommoo kee jidduu kijibe malee jarri kun waliin naan deemuu manguddichi yoo hubatu taate, kana birattis kijibee, kana birattis kijibee, walitti dhiyeessee dhiifama walitti goosee adda ba'a. Ni danda'ama. Lama, dirree lolaa irrattis kijibuun ni danda'ama. Waraana hangana finnee, hangana xumurree, hangana goone jaa qalbii cabsuudhaaf warra garee sanii. Kun shari'umaa hayyama jechuu kiyya. Waan kana achi kijibni hin danda'amu. Intabi hin kijibin. Halaamaan munaafiqaa isa keessatti argame hattaa yadacahaa, hanga dhiisutti. Nabiyyiin sallallahu alaihi wa alihi wasallam dirree lolaa keessatti alharbu khudacaa jee, lolli tooftaadhaa jee. Asin kan loluu deemu, garana loluu deemu, gamana ol loluu yaanaa jaa barana. Warri asiin olii waan as jiru hunda meeshaa achi guurratee achi ta'a. Inni immoo ganduma nagaa dhufee asiin gadoo cabsa jechuudha. Ni hayyamamaa jechuudha. Intabi. Di siyaasaa Qura'aan fi hadiisaa Qura'aan keessa jirtu tun. Siyaasaa biraan haasawutti hin jiru nuti. Aayaa. Idaa haddatha kadhaba hoggaa haasawu ni kijibaa jee alaama munaafiqaati kun. Wa idaa wa'ada akhlafa hoggaa baallama godhu baallama diiga. Wa idaa caahada qadara. Aadii jechuun hoggaa aadii godhu gadriidha godha diiginsa dalaga. Wa idaa khaasama fajara hoggaaniif immoo namaan wal morme bakka mana murtiitti yoo dhaqan kijiba oofu ni kijibanni. Awwaan kana arkee dhagee hin beeku jaa. Yookiin akkana na godhee akkana na godhee akkana na godhee cubbuu guddoo tana ka'ee lafaa kaaya. Dubbii tolfatuudhaaf jecha fajara haqarraa maqaje kun alaamaa munaafiqaati. Munaafiqa kami? Ka hojiidhaa munaafiqummaa xiqqaa jedhaniin. Munaafiqummaan kun abbaa nama waan kana dalagu islaaminaa irraa achi hin baasu. Illaa annahu min alkabaa'iri ammoo dilii gurguddaadha malee akka nama sharmuuxummaa dalagee san ganda sanii keessa ramadama. Akka nama farshoo dhugee ganda san keessa ramadama. Dilii gurguddaa jechuudha. Akka nama falfala dalagee ganda san keessa ramadama. Ammoo islaaminaa irraa nama hin baasu. Falfalli kun dilii guddoo miti. Ee dilii guddoo qaba. Inninis dilii guddaa kabaa'ira hoggaa jennu dilii gurguddaa jechuudha. Nama tokko dhamaaftee nama tokko maal. Ee kabaa'ira manni kabaa'ira. Kanaafuu ganda kana keessa ramadama kabaa'ira keessa ramadama jechuudha. Kijibuun amma namni aadaa godhate kun dilii gurguddaa tana keessa ramadama jechuudha. Nama kijibuu kijiba nu barsiise beekte. Eh? Nama kijibuutu umruma teenya tana keessatti namni kijibu kijiba nu barsiise ber. Keessaa hoo moobaayil keessan kun kijiba malee deebite kijiba. Kijibuma si barsiifti galgala faa namni wohuma kijibaa diraamaa jee waan hedduu takka laalaa beekte. Eh? Dhiisaa kijiba. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kunu ayata rabbiitiimi suuraa kam isa tawbaadha anfaali moo azaab jettani Lakki toobaadha. tawbaadha kan hin beekan yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqiin Waa'ee Ka'ab bin Maalik fa'aa jedhe. Waa'ee Ka'ab bin Maalikii fi Muraaraa binu Rabiicaatii fi Hilaal binu Umayyaadhaa jara sadeen kana warra lola Tabuukirraa hafe. Waa'ee kana irratti Rabbiin haasawe. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaaha wa kunu ma'a saadiqiin. Yaa warra Rabbitti amane Rabbi sodaadhaa warra dhugaa dubbatu wajji ta'a. Warra dhugaa dubbatu wajji ta'uun kee dhugaa dubbatuudhaani warra dhugaa dubbatu wajji taata. Kanaaf iddoo kijibaa kana hanga dandeenyutti irraa haa fagaannu. Yommuu kan nurraa argamu taate tawbatti haa jarjarru dafne falnubaadir ila tawba. Yaa Rabbi naarra dabri. Ulaagaa tawbaa san guuttannee haa gara Rabbii keenyaa deebinu yoo nurraa argame. Baallama diiguu, ganisa hojjechuu, wal morminu manguddootatti hoggoo wal himannu haaqarraa maquu kuni waan badaa haa dhiifnu kun kabaa'ira irraa laakiin kufrummaa ibidda keessa si waarsitu keessa sin galchuu jechuudha. قال الترمذي معنى هذا عند أهل العلم نفاق العمل نفاق ما هجيتكم وإنما كان نفاق التكذيب على أهل الرسول صلى الله عليه وسلم خنافو ربي رانواتيس ربين همتو رانواتيس وان شريعة irraa dhoorkitu shari'aan irraa dhoorkitu hundarraa warra fagaatu rabbi nu haa godhu obboleeyyan kiyya Munaafiqummaa irraa alaamaa munaafiqaa irraa wanni heddummaa ummata muslimtootaa keessatti heddummaatu waa lama gurguddoo jira. Waa lama kijibuun kuni kijiba kana akka ammayyaa'utti namni fudhate ammayyaa'u miti. Dhama'uudha akka ammayyaa'u fudhatuu hin qabu ilmi namaa. Irraa fagaatuu qabna. Akkasuma iddoo mana murtii akka jee waa hunda naasawinu. Biyya Islaamaa keessa namni akkamitti kana kijibaa wal hidhuu guddataa jee nama tokkootu iddoo tana naannoma keenya kana dhufe. Abbaa mana murtiiti, mana abbaa seeraati. Maalii kijibni jee? Ani bakka biraatiin dhufee jee, inni amantii teenya hin qabu. Maalii jee dilli? Dilli kijibaa kun maali? Shirri walirratti oofan kun shiruma dalagan jedhamu irra hedduu. Hanga namni nama nu ajaa'ibu takka jirra jechuudha. Sanuu fal islaam. Ammayyaa'u akka ammayyaa'u fudhate namni. Kuni alaamaa munaafiqaa keessa si galcha. Dilii gurguddaa farshoo dhuguu akkana bara farshoo dhugeetti lakkaawama bar. Kijibni kun bar waan badaadha. Kijibuma dhiisii jee gaaf tokko ta'u. Aboo sagaggaalummaa dhiisuu hin danda'u jennaan, farshoos dhuguu dhiisuu hin danda'u jennaan, rasuulatti dhufe. Haya.